Saamu'eel isa duraa boqonnaa 2. Yemmus Haannaan kadhata ishee keessatti, Waaqayyo ulfina waan anaaf kenneef garaa koo isatti hin gammada. Inni waan na gargaareef ani diinota koo irratti ofan jeja. Yaa Waaqayyo qulqulluun akka keetii tokko illee hin jiru. Si malees kan biraan hin jiru. Akka Waaqayyo keenyaas kattaa kan namaaf ta'u hin jiru. Waaqorra naa deebi'i. Yommus Aannaan kadhata ishee keessatti, Waaqayyo ulfina waan naa kenneef, Waaqayyo ulfina waan nanaaf kenneef, garaan koo isatti hin gammada. Garaan koo isatti hin gammada. Inni waan na gargaareef, Inni waan ana gargaareef, ani diinota koo irratti ofan jaja. An diinota koo irratti ofan jeja. Yaa Waaqayyo, qulqulluun akka keetii tokko illee hin jiru. Qulqulluun akka keetii tokko illee hin Si jiru. malees kan biraa hin jiru. Si malees kan biraan hin jiru. Akka Waaqayyo keenyaas kattaa kan namaaf ta'u hin jiru. Akka Waaqayyo keenyaa kattaa kan namaaf ta'u hin jiru. Mee itti fufi. Of tuulummaan keessan of tuulummaa keessan hin baay'isinaa. Maal keen hin baasinaa? Of tuulummaa keessan hin Of baay'isinaa. tuulummaa keessan hin baay'isinaa. Of jajuunis afaan keessan keessaa hin ba'in. Of jajuun afaan keessan keessaa hin ba'in. Waaqayyo gooftichi beekaadha. Waaqayyo gooftaan beekaadha. Hojii namoota hundumaas miijana irra kaa'ee ni ilaala. Hojii namoota hundumaa miijanarra kaa'ee hin ilaala. Iddoon warra jajjaboo, hiddaa warra caccaboo hin caccabsa. Hiddaa warra jajjaboo hin caccabsa. Warra dhadhaboonni garuu humna isaan jabeessu ni hidhatu. Ameen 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 harkas qabaa. Kadhati kee dhaga'ameera. Wan tokkotu na ajaa'iba ulfaadhaa deebisaatiin. Ilaa wan tokkotu na ajaa'iba. Lafa kanarratti namni wal caala gaa kun beekamaadha. Namni sadarkaa barcumaan namummaan yoo tokko ta'e barcumaan qabeenyaan uffannaan wal caaluu danda'a. Namni uffata birrii 50,000 kaa'atuuf inni 2,000 kaa'atu tokko miti. Ilaalcha namaati. Namni isa ganda bulchuuf isa aanaa bulchu ija tokko hin laalu. Inni ganda bulchuuf inni godina bulchu tokko miti. Sadarkaan isaanis ulaagaan isaanis wal caala. Lamaanuu garuu bulchitootadha. Waan jiraattan keessatti gaafa nami baay'ee cimaa ta'e tokko haasaa keessan isinii dhaggeeffatu isin gammachiisa. Baay'ee masitti taa'ee isin dhaggeeffate. Namni isin garaatti iyyan ishibboo yoo isiniin jedhee isinii tola moo hin tolu? Dhugaa keetii jedha. Yeroo itti taasoftu haasaa taasoftu sirkaa fudhate guyyaa guutuu gammadaa oolta. Namni akkasii immoo jira kan namni gaafa ati taasoftu yaadaan badu jira. Ati taasofta inni immoo yaadaan bada. Seexana qalamii dibee darbes akkasii itti dibdee dabarte. Ati taasoftaa inni immoo yaadaan bada. Hii siin jedha ganaa dhufee. Hin qoramin nama akkasii taasaa kee fudhataa hin jiru. Namni gaafa haasaa kee fudhatu haasaa kee dhugaa jette warri saayikoloojii namni gaafa haasa'u jecha haasaa taanaan hin sobaa jennaan yookiin immoo miilla raasa taanaan yeroo haasa'u yookiin mataa kan akkas gochuu barbaade ta'an waan sana si shawwadaa jira yookiin si sobaa jira warra saayikoloojii kun namni baay'ee haasaa kee fudhatu si dhaggeeffata amma dhaggeeffadhu Wan tokko waa'ee Haannaa kana wan tokko siitti waan na ajaa'ibe. Kan jelaa cufe Waaqayyo, kan isheen itti boosu Waaqayyo, kan jelaa didu Waaqayyo. Amma waan kan keete hundumaa harka Waaqayyo irra jira. Amma isuman harka irratti baatu akka ati kadhattu barbaada. Waaqayyo gabbaramuu barbaada beektu. Gabbaramuma barbaada. Maaloo baabbulee koo maalan kan kee miti maaliif kan hin akka tettu barbaada. Cufeeti rakkise. La Haannaan Haannaan warra Ilqaanaan fuudhe kiyaa Phiniinaa wajjin dubartii abbaa manaa tokkooti. Phiniinaan ijoollee akka qabdu hundi keessan beektu. Hindaa'um akka namni tokko tokko akka nama nama taa'ee buna shaayii wajjin dhugeetti waa'ee isaanii haasa'a. Phiniinaa manatti taateem jedhu bakka ollaa bunaa tettee mashakkita namni tokko tokko gaafa haasa'u. Keef beekuu kee habee jechuudha. Amma jarri kun wanti isaan ittiin wal caalan dhalaan. Dhalaan wal caala. Dhala jechuun sanyiidha. Wal caala. Isheen tokko abdi tokko moo hin qabdu. Haannaa gadameessa ishee kan cufe Waaqayyoodha. Garuu hin boossi. Cufee boosise. Nagaama. Hin cufee suma boosise. Yeroo gaara Shiilootti ol ba'an gaara Shiiloo waan lamaaf dhaqu. Tokko aarsaa dhiyeessuudha. Lammaffaa kadhata ofii dhageessifachuuf achi dhaqu. Gaara kadhataaf gaara galataati. Gaarri Shiiloo. Shiilootti gaafa ol ba'an yeroo hundumaa Haannaa kan dhibu waan tokko harka duwwaa waggaa meeqa deemee iddoo aarsaatti amma yoomittan dhaqa itti. Garaa isheetti miicamti garuu waldaan haftu. Dhaga'amaa jira. Garaa isheetti kadhatti maaliif gadameessa koo cufteen jetti maaf dhala na dhowwatteen jetti garuu waldaan haftu. Ishee kan harka kee kenna. Gaafa waa dhabdu isa waldaa si ari'u sirraa dha'eera. Waa dhabnaan an keenya waldaan nu fila. Xiqqoodhuma waa dhabeennaan waldaaf maaf hafte? Ba- Naa ta'uti. Waaqayyo maal naa godhee wanta gad naa hin taaneen. Gadameessa cufee in kadhatti hin boossii waaqoo jalaa calluma jedha. Garuu waldaan immoo naftu. Gaara shiiloo haftee hin beektu. Kinnatti yeroo hundumaa yeroo gooddanyaa ishee masaanuun ishee yeroo isheen aarsaa dhiyeessu ilqaanaa duukaa achi ol baani yeroo elii sana duukaanuma dhatte. Ilaa dhaggeeffadhu. Si haa ta'u si haa ta'uu dhiisu. Lafa hiriyaan kee dhaqe yoo ol galuu baatte iyyuu dhaqe. Biirootti goddanyaan kee ol galetti ol galu yoo dadhabde iyyuu dhaqii machi gahi deebi. Kaateedhuma iddoo wayii geessee deebiin akkasii lakkaa'amu faan beektu. Biyyuma sanaa baatee kakuu Waaqayyo eegdee as taa'uun kee kun lakkaa'ama bara. Waaqayyo sii lakkaa'ama. Adda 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 namootaarra qotaarii jira. Qoxaarii, qoxaarii waaqa. Waan ati hojjettu qoxxoraa oolu. Kobsa kee qoxxoraa oola. Jaalala kee qoxxoraa oola. Waan ati goche lakkaa sii lakkaa oola. Maal akka ati kadhattu sii lakkaa oola. Miidhama kee arti garuu kadhannaanniif. Nama akkasii jirta as keessa. Miidhama utuu baattu nama kadhatanniif. Ibiddi nama nama ganamumaan ibiddi wayii jireenya kee tuqe. Miidhama kee arta garuu kadhatanniif. Miidhama kee arta miidhama arta. Waan barbaaddu hin arganne garuu kadhatannaaf. Namni akkasii jirta guyyaan ga'eera. Bayyeesuus sim. Ilaa rafana dhaggeetu akka nama haasaa namicha sila dhaggeeffatu. Gaafa haasaa namaa dhaggeessu muka hin mugin ilaa akkeera waaqayyo. Kadhatati itti fuftee na kadhachaa jirtu kanaaf nan dhufa. Hin kadhatti kadhannaan ishee kun immoo yeroo waaqayyo eega. Ilaa dhaggeeffadhu. Kadhannaan yeroo kee caalaa yeroo waaqayyo eega. Kadhannaan yeroo qaba. Isinitti beera. Wanta ati kadhattu iyyuu sirrii miti malee. Guyyaa guyyaatti wanta ati ofirratti waamaa ooltu guutummaan guututti sirrii miti malee. Sababni isaa ganama milkaa'ina yoo kadhatte galgala immoo du'a kadhatta. Akkana namni baay'een akkas. Ganama waa'ee hojii yoo kadhatte galgala immoo natti cufteettaan. Dhimma akka kee qore hin jiru waaqayyoon. Ganama yoo waan sirrii kadhataa oolte misaa irratti hidhattee immoo huuruu buttoo gooteet waaqayyo eessa jira jetta. Isuma kadhachaa oolte galtee eessa eessa raa jetta. Saba lafa lafa nama kadhate lafa inni jiru wallaala. Waaqa kadhate hamma inni ga'us hin beeknu beekaa. Waaquma kadhachaa jirtu kan hamma inni ga'u hamma humna isaatii otuu beekte itti laattee dhiifte. Kadhannaa gaafa kadhattu koo akka kaashii dhaban. Hin deebi'a Waaqayyo na dhaga'eera jettee amanuu qabda. Isuma kadhatu na dhaga'eera Waaqayyo jechuu qabda. Bakka Waaqayyottan kenne dhimma sana jechuu qabda. Garaan kee qaxiima si amanuu qaba. Kadhadheera illeeti jetta taanaan. Wanta illee kadhadheen ture garuu yaada Waaqayyoo miti taalaata. Yaadi Waaqayyoo turee dhufa. Kadhannaan turee deebi'u amma deemma dafee deebi'u gargari. Mootummaamti biyya bulchu. Biyyuma kan bulchu. Amma ni waan barbaanne kadhanne nu bulcha waan ta'eef. Mootummaa biyya geggeessu. Dhimma nageenyaan gaafannaa, dhimma bishaaniin gaafannaa, dhimma ibsaan gaafanna. Nuyi ji'a kana ta'u. Wanti waggaa 3 hojjetamee immoo ta'u jira. Waanuma hundumaa waggaa tokko gidduutti geeddarachuu hin dandeessu mootummaadhaan. Caasaa qaba sirna qaba hundi isaa waan ta'eef. Akkaataatti xumuramu qaba. Waan waggaa 5 hojjetamu barana jijjiiruu qabachuu hin dandeessu. Suma biyya bulchuunis siin jedhe. Waan waggaa 5 hojjetamu 10 hojjetee fixuu danda'a hin beektu. Amma dhimma guddaadhaaf daqiiqaadhuma har'atti akkas ta'uu qaban jettu. Kakuun shiroo miti. Ammuma irra keessa danfiftee ma nyaatti. Nama si hora kakuun shiroo miti jedhin. Maal jettee? Amma danfee amma nyaattu jedhin. Nyaata ittoo kee wanti nama yaaddessine shiroodha. Maal hojjechaa jirta shiroo maaliif akka jedhette fayyadami sun ibidda bira taa'u jibba. Daqiiqaatti biyya bada. Daqiiqaatti addunyaan jeeqama. Ta deeqatti sin rakkisu bakka. Nyaati isaa sin rakkisu. Iddoo lama rukuttee makee ergita. Inni kan dhimma isaa. Dhimma isaa darbaamin. Iddoo lama. Turuudha beektaa? Sin rakkisu. Nyaanni fooniif shiroon tokko miti. Shiroo akka akkuma bishaatti ittiin dhudda. Foon garuu hojii qabas keessatti. Qaba moo hin qabu? Gana hamma kun keessi dhukkubutti. Waan cimaan hojii nama ayya. Yoo sii galaa jiraate nama seera hojjetin. Waan cimaan hojii gaafataa jedhin. Hojiin isaas cimaadha jedhin. Eeguun isaas cimaadha jedhin. Garuu akkasu ta'a. Kana sitti beeman darba. Kadhati kee dhaga'ameera. Kadhachuun dhiifne, barbaaduun dhiifne, boo'uun dhiifne. Amma nuyi akka goon kadhachuu dhiifne garuu boo'utti fufne. Kadhachuu dhiifne, waldaa dhaquu dhiifne, barbaaduu dhiifne garuu boo'uu itti fufne akkas ta'e faallaadha. Isheen Waaqayyoon kadhatte guyyaa tokko gaara Shiilootti ol baatee Eeliin balbalarra taa'a. Gara girgiddaatti achi galagalteetti kadhatti. Gaafa kadhattu garaa isheetti kadhatti. Waan sana yoo bakkee baafte namatti hin argamu waan ta'eef garaa isheetti kadhatti. Ilaa amma waan tokko ishiitti hima. Isti garaa kee seerra harka kaa'ame. Garaan kee kadhachuu habaru. Garaatti kadhatte. Namni tokko tokko gaafa kadhatu kadhata kadhattutti amantee nan asaasatti amanta. Yaada kee Waaqayyo wajjin haasa'utti amanta. Humni kadhata keetii cimaa yoo ta'e baay'eedhuma humna Waaqayyootti amanta asaasatti kadha amanta. Garaa kee isa Waaqayyootti haasoftutti amanta. Namni tokko tokko gaafa kadhatu manna biyya kadhataa jira. Waldaa jiraattee gaafa ol galtu qophaa masaati. Namni tokko yee Waaqayyo gooftaa maccaa mana kee haa kadhatan qophaa. Maali gaari maalan si godhee kemme harka kee. Maal itti qamalee maalii minaa irraa oofta qas jedhi kadhadhu. Nama si harka irra kaa'ete maal suuta jedhi jedhiin. Qas jedhi kadhadhu nan dhagaa jedhiin. Ee yoo iyyaaman namoonni akkasii jiru. Kakuu moofaa keessa kakuu haaraa keessa jiru. Nam iyyatti kan amanan. Iyyatti amanu kadhannaa isaanii iyyuutti amanu. Uwwadanii iyyu. Lafa iyya gaafatutti iyyuun gaariidha. Garuu yeroo hundumaa iyyuu sirrii miti. Lafa iyya barbaadutti ni iyyita. Asaasa isa seen garaatti yaaddi haasoftu Eeliin isa socho'ee isheetii arga. Nama baay'ee karaarra haasaa deema. Maali? Annoo meeqan argaan karaa kana irratti dhugaa Waaqayyo. Maali? Jechaa deemu. Yooti nama bira barbaadde homtuu hin jiru. Haasaa jiru bira dhaabatanii haasofsiisaa deemu fakkaata. Kadhata miti amma kun. Waantu bakka yaaddoo haasaa deema namni. Waan jaarsa wayituu waa quba lakkaa'aa deema yeroo darbe. Beeka mooti waldaa keessatti. Quba kana lakkaa'aa deema. Abbaan jedhe oo jedhe galagalee. Eessa dhaqaa jirtu nan gabaan dhaqaa inni jedha shunkurtiif qullubbii tantirii lakkaa'aa herregachaa deema. Karaarra isa herregachaa deeman amma waan addunyaa kanaa herregdee hin fixxu. Herrega baasee, buusee, hiree, kennee, isa hojjetee, riizaaltii isaa lafa kaa'e. Herrega hojjetamaatti gali amma. Harka keessa qabi. Sagalee guddaan an isa hojjetametti galeera jedha. Jedhi maaloo sagalee guddisiin. Kadhati koo dhaga'ameera jedha iyyaata. Kun amma amma akkas naan jedheera Waaqayyo. Irras guyyaa marraa kanuma labsii kana labsi naan jedheera. Kadhati kee labsii sa'aatii 24 gidduutti jijjiira. Dhimma hojii, dhimma dhukkuba sirra jiru, dhimma cufaa sirra jiruuf sa'aatii 24 gidduutti labsiin kadhata jijjiirameera. Harka kee akka godhi jijjiirameera jedha iyyaata. Jedhi irraa deebi irra deebi jijjiirameera jijjiirameera sirratti ta'eera. Yee! Kadhata jechuun humna waa jijjiiruu danda'u. Kadhannaan humna waa jijjiiruu danda'u. Godhu paawarii dhumti kiristaana geeddaru kadhata. Kadhatan. Kadhatan qabdu taanaan lafa raftee hin kaatu. Kadhati paawariidha. Gara duraatti si deemsisa. Namni kadhatu kaashii waan baatu. Kiisii qilala boorsaadhaa dhabu kaashii baatee deema. Namni kadhatu. Namni kadhatu Yesuus. Namni kadhatu Waan egeree ilaala. Namni halkanii guyyaa waan har'aa duwwaa sitti haasa'a taanaan kadhata hin qabu. Kadhadhariin. Namni kadhannaa hin qabne waan har'aa haasa'a. Waan darbe keessaa danda'e hin ba'u. Waan ji'a darbe kufaatii isaa waggaa 5 duraa sitti hima. An akkasan ture, barataa cimaan ture. Gaa'ila dhaabbadheen ture. Jireenya akkasii jiraadheen ture. Har'a hoo hin jiru. Maal goota ree haasa'u kadhata hin qabdu. Namni kadhata qabu waan dura haasa'a. Tabba kana garas dirree bal'aa jira. Nama kadhataa jechuu danda'a kana. Dukkana kana garas ifa guddaa jira. Nama kadhatu jedha kana. Nama kadhatutu jedha kana. Bara kana booddee jireenyi koo baay'ee ol ka'a. Waan kadhattu waan herreddeef jetta. Hin kadhanne taanaan waan herregattu hin qabdu. Harka kee duwwaa waan sitti dhufu simachuu qofa. Rakkina isa ta'u iyyuu nan kadha warra itti ammee. Maal gootu si sinoon tiri gootanii hin qoramne mam asumatti guyyaa har'uma dhageessu gallaan immoo hin jiru. Hin jiru maal godha. Garuu maal godha nama lamaan tokko immoo fayyadu. Humti lamaan tokko immoo gargaarama. Har'aa kaasee humni kadhataa kee ol. Ol. Ol siif haa ka'u. Gaafa kadhattu totochoo hidhii isheetti argetu namni waan garaa qabu atis qabda dhee yaada. Waan garaa kee haa qabu. Atis isuma baatta dhee yaada. Ofii isaaniitii dhuganiiti waan dhugan sanaan isheen isa dhuddee machoofta dhanii yaadu. Daadhii dhudde kana of kee haa balaqqame. Ofii garaadhaa qabu. Namni waan garaadhaa qabu siin jedha. Namni waan garaa keessaa ofii qabuun si sirratti lafaan dhaa dhufe. Isheen machii miti. Kadhata boosise. Dhabatu boosise innoo dhuddee machoofteedha. Of kee haa balaqqame jedhee. Uuy lakki akkas miti jette. Akkas miti. An gadda garaa koon Waaqayyo wajjin haasa'aa jira. Uuy sorry yoo akkas ta'e Waaqayyo kadhata garaa kee siif haa kennu jedhee deebiseefiiti guyyaa kanatti deebi'u akkas taala. Gaafa kanatti deebi'uuf jedhu. Waatu dhufee si waan waan dur waan tokko baattu lama ta'ee sirratti lafa dhaa dhufe. Yeroo kanatti deebi'uuf jedhu akkasiif. Yeroo rakkina tokko tokko ishee tokko boosai kudhan ta'ee faa dhufa calluma kadhata deebi'uudhaaf. Barati ba'uuf jettu labsii takka biyyaatti ba'ee waa cufamai bakka kadhata dhaga'amaa jira. Atamma cufaa dhattee boossa akkasi. Lakk situ ka'uuf jedha. Kanaaf waan baay'ee akka akka biyyaatti waa cufama. Akka safaraatti akka maatiitti waa cufamnaan si ka'uuf jedha bakka qophaa'e. Nama qophaa'ee jiru ergaa sii qaba. Kadhati kee dhaga'ameera. Maaloo harka kana ofirra naannoo yeroo sadii kadhati koo dhaga'ameera jedha ayyaa. Jedhi power itti godhi abbee. Humna guddaan itti dabali jedhi. Har'aa kaasee kadhannaan kee dhaga'ameera. Dhimma gaa'ilaa kan gaafatte deebii argateera. Atameen jechuu duwwaadha. Dhimma manaa kan gaafatte right. Dhimma hojii kan gaafatte right. Dhimma mana kee dhimma maatii kee kan gaafatte right ta'eera. Kadhannaan ati kadhatte deebii argateera yee. Gaafa kadhattu namni gaafa kadhatu namni gaafa kadhatuuf gaafa nyaatu tokko miti. Gaafa kadhatu nama kadhata daalachaa'e garaan isaa marrummaan isaa walitti cite. Eh? Waan akka qumxaa wayiifaa bijaama wayiifaa uffate kadhata. Kadhan akka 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 kan kiyyaa ta'u yoo ta'e. Gaafa kadhatu. Gaafa kadhattu waanuma uffata qalal jedhe kaattetti haasaa namaa dhaggeeffachuu dhiiftee kadhatte. Gaafa kadhataati. Guyyaa kadhataa akkas. Gaafa kadhattu waan namni uffatu kee waan gadi uffatta. Nagaama. Waan namni uffatu kee waan gadi uffatta. Waan namni fayyadamu kee waan gadi fayyadamta. Buddeen namni nyaatu dhiiftee bishaan dhugda. Gaafa kadhattu. Qurxii namni muru dhiiftee waan qalal jedhe fayyadamta. Gaafa kadhattu. Gaafa deebiin sitti hima. Gaafa kadhata harka duwwaa deemte annaan. Yeroo kadhata baarraa gaadaa boogaati'a. Yeroo kadhata harka ishee duwwaa gaara shiiloo dhaqxe. Yeroo kadhataa qobaa ishee achi galagalti namni wajjin haasa'u hin jiru. Yeroo kadhataati. Gaafa deebi akkas ta'a. Addabaabayitu kottu nu wajjin deemi. Kottu nu wajjin waaqeffadhu. Kottu abeet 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 abeet. As kee akka ta'u nama 52 akkas ta'a. Waan ati kadhattee irraanfatte sana ta'ee yaadattee. Ajajajajaaja. Waan ati kadhachaa jirtu sanaaf deebii kenneera Waaqayyo. Gaafa kadhattu qobaa, gaafa fiiddu qobaa, gaafa Waaqayyootti haasoftu qobaa, gaafa deebii akka jedhu galata ishee irratti diinota irratti maal taateedha? Of jejjeedha. Kadhata deebi'e. Gaafa kadhatti sii deebi'u of jejje jechuun maqaa Waaqayyoon akka jette Waaqayyo beekaadha jette. Qulqulluun isa malee hin jiru. Kanatti gaafa deebi'u akkasii achisiisa. Ila gaafa kadhattu akkeetti. Gadameessa koo yoo eebbifte waan ati naa laattu bara baraan ani immoo kan keen godha jette. Ilaan immoo kenna. Naa kanuma naa kenna. Ittiinan mana ijaarradha. Kanuma naa kenna. Ittiinan kana godha. Ittiin kadhatti nama baay'ee deebinaan hoteela keetti dhumama. Rakkisaadha baay'ee. Gaafa kadhattu bara baraan asan jiraachiseetti. Of jajuu gaafa jalqabdu waa isheetti jalqabdu. Ati qulqulluun si caala hin jiru. Namni na caala hin jiru miti baddaati. Kadhatti deebinaan keenya namni na caala hin jiru. Na caala kan haasa'u hin jiru. Na caala kan kadhatu hin jiru. Na caala deebii kan hin jiru. Hin jiruun kee akkas miti. Si caalaa namni hin jiru. Si caalaa qulqulluun hin jiru. Istii quba keessanitti qabaatu qulqulluun si caale hin jiru jedha. Qulqulluun si caale hin jiru. Ati beekaadha. Gaafa Saamu'eel dhufee dhalatu ilaarra waan waan tokko sitti bee kadhannaa dhufaan. Gaafa Saamu'eel dhalatu akkastu ta'e. Dhalatee dhuma kottu fuula namaatti baafna jedheen. Kottu dhannee aarsaa dhiyeessina. Gaafuma waa sirkatti argan namoonni bilbilanii si waaman tokko jiru. Namoonni akkasii bilbilanii kottu mee wal argina waa sirkatti argan hin eedin. Hin eedin. Takka narkatta guddatu jedhi. Miindaama xiqqoo ishee gaafa argattu gaabbasaa sitti baay'isuu barbaadu. Namni nama gaabbasuu baay'isu bara baraan hin sooramu beeka. Achitti dhaqee shiroo namaa bita, achitti dhaqee nyaata namaa bita, achitti dhaqee bita. Gaafa sirkaa fixan zeeroo ta'e innoo maaliin dhaame siin jedhu. Warruma sirraa nyaaddee deebi'e. Maa innoo duwwaa ta'e siin jedhu deebi'anii. Waa sirkatti arginaan warra si waamantu baay'ata. Waamicha warra waa sirraa fayyadamuu barbaadaniin dhagahin. Mee warra keettan irraa kaastan. Nan jedhamoo hin jedhu dhaartaa. Hiyyeetti. Sababni isaa waan Waaqayyo naa kenne kun otuun guddatin ol hin ba'u itti laa. Guddannaan ol ba'uun salphaadha. Otuun guddatin ol baanaan garuu guddatee gad deebi'a. Nagaamti isheen kun. Guddannaan waan guddaan dhufnaan ilmi guddannaan kakuun guddannaan waa bilchaannaan gad hin ba'u. Otuun bilchaatin dhufnaan garuu gad deebi'a. Akkas ta'a. Daanii hamma Beershabaatti nama raajii guddaa ta'e bar gaafa waan ati kadhattu safara keessaa ba'u safara keessa isti mee daangaa kee bal'isaa har'aa kaasee kadhati koo safara kee haa ba'eera har'aa kaasee daangaan koo bal'ateera jedhime yaa waan xinnoon kadhadhu jedhe. Waan xinnoon gaafadhu jedhe. Xinnoo sin argadhu jedhe. Guddaan argadhaa jedhe. Guddaan argadhu immoo jedhe. Kan koo duwwaa hin ta'u jedhe. Kan biyyaa ta'a jedhe. Kan waldaa ta'a jedhe. Kan ayyaala abbaa gaatiraaliyaas. Abbeen nama tokkoo fi waatu ta'a. Harka keechas qabne. Ola Nama 18 irraa otuu waa keettituun arga. Walabbaat! Inni si qabe sirraa citaa dirree kakuutti dabarta. Wanti si hidhe sirraa cita lafa ulfinaatti dabarta.